Jaalalli moofa'u garuu jaalala namatu moofessa. Maaliif yoo jettaniitu ta'e naatii fi heeluunii akka nama wal dhiisee adda walirraa bayeetti osoo hin taane akka reefu nama jaalala haaraa eegaluutti jechuudha kan isaanii wal simatanii. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan sinin jechaa. Egaa yeroo darbee heeluunii hin naate. Anis immoo osoo nama tokkotti illee himiin otoon teelegiraamii kiyya irratti illee poostiin godhinan Itoophiyaadhaan galee namoonni baay'een sapiraayisii ta'anii kan jedhu jechuudha. Naatiin kan dubbachaa ture. Eeluu immoo akkan ishii argetti gammachuurraanis kan ka'e naateetti. Haa ta'u malees immoo haalli ishiin keessa jirtu haala gaarii hin turre. Ani immoo guyyaa har'aa ishii faana ta'uu nan barbaada. Misaa ishee affeeruu nan barbaada jedhe jechuudha. Sanaan booda gara mana ishiitti deemee ishii fudhateetoo jira jechuudha. Bareedina ishiillee haasawaa, jabina ishii haasawaa. Osoo maaliif kana goote hin jedhiin wanti waggoota 2 darban keessatti eeluu irratti ta'e wayin immoo eeluun jireenya koodhaaf hin ta'u jettee ofitti fidde illee osoo hin gaafatin jechuudha. Haala ajaa'ibaatii fi yaada ajaa'ibaatiin simateetoo jira. Dhiira ajaa'ibaa jechuudha. Dhiira goota dhugaa rabbii. Baay'een isaan dinqisiifadhe. Baay'ee jechuudha. Haala kanadhaan wanti hundumtiyyuu miidiyaa irradhaa kan isaan oolchaa turanii. Garuu immoo akka haaraatti na barbaachifti. Jabduudha, cimtuudha, dubartii qalbii qabduudha jedhee akka haaraatti jaalala isaa yookiin immoo jireenya isaanii deebisuudhaaf dhiira tattaafataa jiru. Dhugaan siniin jedhe kanaaf waancaatu mala. Keessaa yeroo hammaa kana osoo haadha manaa qabanuu dhiironni baay'een bahanii halaa waan baay'ee taasisaa jiru. Gaalli nama baay'ee xuraawwaadha. Kuni garuu of qabee of eegee biyya namaa turee dubartii tokko otoo of biraan hin ga'iin deebi'ee jaalalleesaa ishii duraa ishii jaalattee dhabdetti koottu jireenyi haaraan jiraa. Wanti hin jijjiiramne hin jiru. Ati mee jabduudha jedhee simatu siniif haa kennu dhugaa dubbachuudhaaf ani isaan dinqisiifadhe jechuudha. Egaa bakka bareedaa ta'e geesse jechuudha. Misaa affeeruudhaaf fooqii gubbaadha. Kinoo Finfinneen haala kanadhaan Awurooppaa fakkaattee mul'achaa jirti. Namni addunyaa yookiin immoo alamii nama daawwachiisa. Ani immoo Finfinneedhuma si daawwachiisa jedheenii jechuudha. Waan baay'ee haasawaa turanii baay'ee bareeddeetoo jirta. Yeroon si faana ture ani sin eeguun ture yookiin immoo sin kunuunsuun ture moo bareedumni kee baay'ee maaliif dabalee erganni sirraa gargar bahee jechaanii ture jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na kunuunsita turte. Yeroo sana immoo na dhukkuba ture, coggaarraas qaban ture. Garuu immoo ergasii nan fayyee hin beektamiti jetteen jechuudha. Egaa sabala dhadhaa akka fayyiteetti jechuudha kan ishiin itti dubbachaa turte jechuudha. Jireenyi akka muree jedheen innis jireenyi ulfaataa jireenyi koommoo isuma argaa turteedha. Wanti miidiyaadhaan halaa tokkollee wanti jiru hin jiru. Hundisaayyuu miidiyaarra kan inni jiru kan ishiin jetteen jechuudha. Innis eeyyee dhugaadha kan jedhe jechuudha. Adoonni dabarsite akkamimmoo jettee ishiin immoo gaafa gaafattu in ulfaata. Waggoottan lamaan kana keessatti waan baay'ee baradheera, waan baay'ee argeera. Inni immoo jabaa namaa kan ta'u na taasiseetoo jira. Biyyis immoo ariifiidhuma ture. Biyyi namaa garuu gaarummaa hin qabu. Achi keessatti garuu waan baay'een baradhe kan inni jechaatoo ture jechuudha. Hin fuutamoo akkamii jechaanii gaafa hin turte waan akkasillee jechuudha. Fuudhuun hin barbaachisu yennaan hin barbaachisu dhaqanii jedhee ishiin immoo gaafa gaafatu ani nan heeruma jettee jechuudha. Egaa
janjanarra jiru jechuudha walitti sinaa deebisu dhuga walirraa bareeddu siniin jedha miqanyaan gidduu keessaniin galeeniin siniin jechuu jaaladha yeroo hammaa kana waan baay'eetu jira wanta ta'eefi karaa heeluu akka rakkoon hin dhumnedha jechuudha amma kan nama yaaddeessu maaliif wanti baay'een jira waan ta'eefi egaa gooftaan ishee gargaaru jechuun barbaada hani egaa namatti tolu bicha jechuudha namoonni baay'een illee koomentiidhaan illee jechuudha basuma akkatti isaan jabeessanii isaan jaalatanii isaan simatanii kun immoo nama tokkoo fi milkaa'ina isaa agarsiisa jechuudha baay'eetti jechuudha kana kan barbaachisu namarraa namni yaanni namaa kennu nama kuffisas nama jabeessas jechuudha misaa isaanis affeeramanii dhugaatii dhuguu qabanis dhuganii isaanis ishinis fandashi jettee argitaniitu yeroo darbe viidiyoo shigii keessatti baay'ee bakka fuulli ishillee gaarii hin turre fataa jettee ani sifiyyuu nan kadhadhaan ture yeroo nufi kooti kadhadhu akka hiriyaa tokkotti dura koo hin dhuftaa inni gaafa jedhuun dhugaadha isa kanadhaani nan beekaa akka tinaa kadhattu anis immoo sin jaaladha ati ana keessa jirtaa borus immoo akka na wajjiniin taatu nan barbaada na wajjiniin ta'ii gaafa ishiin jettu arkashii qabee dhungate jechuudha dhugaa na baay'ee namatti tola akkasi kaasaniin jechuun jaaladha ani egaa viidiyoo normaali waraabeen xumuru gidduun addaan kutamaatiin na waamu waan ta'eefi innaa dhuguma simboolshis dabalameefiitu jira atillee bareedaadha shabalaadha dhiira seenaa hojjatedha hati innaa jabeessi wajjiniin ta'i heeluu wajjiniidhaani gaddashii dagachiisiin jenna nuti sinfaana jirra warra akkana jabeessuu barbaadna nuti warra waltumanii warra gana jaalallee bira walirratti fidanii ela inaafi ela si hagubu warra jedhanirra warra akkana jajjabeessan warra akkana boru ijoollee keenyaatiif warra kana barnoota ta'u wanta ta'eef sinin jechuu jaaladha dhageessaniittu na bakka fandash jedhanii misaa isaanis nyaatanii qallansa gaarii ta'e qallansa magaalaa Finfinnee ilaalanii biyyillee akkamitti ilaaltee ati iddoo kanatti na bashannansiisuu miti ture anatu si bashannansiisa ture jetteen jechuudha rakkoon qabu si bashannansiisuu unkoo amma nu bashannansiisen qixadha jedheeni jechuudha haala kanadhaan kinoo daawwachiise amma eeluu waan alaa dhufte fakkaatti malee naatii waan alaa dhufe fakkaata sittaa tolu dhugaa dubbachuudhaaf taanaani haadha keessan isaan sedhalanii sababa keessaniidhaan waan baay'eedhaan gubachaa jiranii haa qabbaneessu sin jechuun jaaladha haati immoo yookiin immoo maatiin gaafa gaa'ela gaarii gaafa jireenya gaariitti galanii argitee keessa seentee baqa qilleensi wayii gaarii ta'ee bubbise keessa in gammad uffeetti aara galfatti gaafa immoo inni kun dhufee deema inni sun dhufee deema maal jette cinqate keessa galte jechuudha haati kanaafiyyuu ammisingiidha waan ajaa'ibaa hojjattee naatii dhugaa dhiirrisiidha jechuudha na ila warri tiktookii irra hoofaatti jechuudha dhiironnaa ilaalanii jiru warri dhiirota abaarsisan jiru warri dubartoota abaarsisan jechuudha isaaniidhaaf isaan inni kun barnoota siniin jechuun jaaladha ammisingii heeluu fi eenyu maqaan isaan naatii sin jaalanna siniin jenna anaaf immoo maatii naa ta'a siniin jechuun jaaladha hordoftoota kee warri ilaaltan hundi keessan immoo jechuudha dhiifama wajjin an jechuudha laayikii naa godhame na guddisaa walaa guddifnu oromoo kiyyaa walaa guddifnu